በአካል እናወራለን። Takka rabbii kiyya malee nama sodaadhu. Homa takka waan fagaatteef miti. Hin sobini, us jedhii. Wallahi sobaa miti. Sobaa miti. Irra deddeebita. Ani ጥሩ miti. ብንከባበር አሪፍ ነው። Fira yoo qabaattan immootu hidhadha. Gurbichi yoo fira qabaate narraa hidhadha. Sini galemi. Gurbichi yoo fira qabaate hidhadha. Si galemi. Namni UN jala jiruu fi namni paaspoortiin Itoophiyaa irraa dhufu Kaayiroo keessatti mirguu tokko miti. Gizee paaspoortiin dhuftee toltul jira jettellee sitti himaan. Amma sitti hima. Asragichee osoo achi achi kaatee dhufne as taa'ee sitti himaan. Si galemi. Paaspoortii baafatuu galtee kaleen si dhukkube wayitu hin jiru, Turkii deema jettee Itoophiyaa galtee kanuma sii raguu dhabe bara wanni ati gubattuuf. Kanuma sii raguu dhabee gubattaami? Kanuma miti, kanuma sii raguu dhabee gubatta. An sobarratti osoo abbaan fedhe asiif asirra na ijjate, Oromoon 70 miliyoona kun guutuu yoo natti duule, sobarratti nama biran dhaabbata. Kiraa manaa sirraa kafaluu ture. Nuti koo gaabii sitti uffifnee, si ciibsinee, sitti kadhannee, makiinaa sitti binnee bara. Maalire eshi yooma kiraa manaa galata. አንድ ለአንድ ነው። እሺ yooma anarraa yoo kafaltu ta'e አንድ ለአንድ ነው እኮ፣ አለቀ። Kanuma abbaan fedhe ani wallahi abbaan na dhalche sobarratti hin deeggaru. Sobarratti abbama fedhe hin deeggaru. Sobarratti abbama fedhe hin deeggaru. አለቀ። Kana jaalatas kana jibbes ራሱ ጉዳይ ነው። Ana nama 16,000 na laale maarredha. Abiyyiif Jawaariin malee namni na caalu hin jiru maarredha. Inshallah ani sadaqarratti record cabsuu miti, namni takka anaa rakkatee na laaluun fedhu maal godha? Maal sitti hinaafa? Inshallah kadhatti hinaafaa. نجنا من الفقر jedha nabiin kenna. Alhamdulillah. አንተ የብር ድሃ አይደለም፣ የአይምሮ ድሃ ነህ። ሲጀመር የአይምሮ ድሃ ስትሆን homa hunda natti hinaafa, natti hinaafa, natti hinaafa, natti hinaafa, natti hinaafa, natti hinaafa, ቦቅቧቃ አስታኤ ከሚገ waanuma hundi በቃ wallahi, wallahi, wallahi waggaa meeqa, waggaa 3 shirri Kaayiroo irratti shirame jiru kun nama tokko miti bara, anuma qofaa fi wallahi guyya takka isa duuba nama tokkotti rabbi addunyaa akiraa na hongeessu. Gurbaa kana waa takka dubbadheen beeku. Osoo dubbadhee waa meeqa jira, dubbadheen beeku. Kunoo rabbi addunyaa akiraa na hongeessu. Wallahi homa namichattiin tun argama kiyya dadhabduuf inni kiyya itti itti mi'aayuuf na dhibe bara. Giiftara isaati an giiftara hin qabu rabbii kiyya malee, hordoftoota nama naa tumsuu hin qabu, nama mana banatee narraa loluu hin qabu. Halkanii guyyaa bakka taa'ee yookaan waa'ee kiyyaadu sukkaara 100 galee dhukkubsatee si galee miti. Miidiyaa kana irratti harka kennachiisuu dadhabe aslii qofaa dhalaalati jetteen fama keetiif sagalee keenaa ergite. إلى القيامة harka nan kennachiisu namni miidiyaa يوم القيامة እንደዚህ ያበርከት ትሞታለህ እንጂ namni waggaa 27 baratee fi mahayyimiin guyyaa keessa fammase komiti asragice minagre nu dadhaban nuti. I am haramane haramanee fi baalageen miidiyaa kana irratti Oromoon qabdu ana. Kana diinni kiyyas firri kiyyas fudhachuu danda'uudha qaba. Mee famous Oromoo giiftarri Ameerikaa taa'ee mana banatee waa'ee isaa xiinxaluuf arrabsu. Namni doolaara qabu algaa bareeda irra ciisu arrabsu aslii malee argite. Nama 103,000 irratti namni haati isaa zariin isaa arrabfame shiliqtiq si jala caq hin jedhin jira. Asaayyaw ko maannate. Kophaan kiyya 70 miliyoona Oromoo san ani Oromoo 70 miliyoona asiin kaayanii ana asii yoo na kaayan miizanni kenna walqixa. አለቀ። Kana beekuu qabda. Namni kana hin beekne ati jaan jedhu. ይሄንን ማራቅ ሰው መሀይም ነው። Nama waan hin godha jedhe direct godhee si garsiisu jechuudha. Osoo hin boonne, osoo hin hiraarre, osoo mana cufaa hin jenne, osoo maal hin jenne, maal hin jenne, maal hin jenne, maal hin jenne si garsiisudha jechuudha. So qixa walii beekuun bareeda. Abshaala ta'uun bareeda. Rabbi hajaada muraada kee si haa guutu, paaspoortii illee dafee rabbi si haa baasu, iqaamaa biyya kana illee rabbi si haa hiru, fixadhuu koottu, waan fiddu ni ilaalla. Torbaan booda deebita. ምንም የምታመጣ ነገር የለም habiibi. Inda'u manaaf bareedayyu. Mootummaan kun qabsoo biyya bahe akkatti fiizaa dhoofsisee baajata maddabee fi dhufe jedhee na doorsisaa jedhee torbaan keessatti Oromoo sponsor na ta'u inni kana UN na oofti jechuudha. Tol mee ati qaamaa baafadhu, paaspoortii baafadhu, kottu, hafuura takka asirra baasi. Wallaahi ati an Ameerikaa deema, ati Itoophiyaatti deebita jechuudha. Taaqaallee hin. Iqaama namni jiraatu baqataa doorsisuu hin danda'u. Yaa waylak, ati hordoftoonni keellee, nuti nama seeras beeku, nama dubbis beeku, nama sammuus qabu, nama obsas qabu. Paaspoortii Itoophiyaa tashinti beetinuu seenuuf hin taane abdattee munnuq jetta taanaan sitti himeera. Sadaqaan guuratte lafaan balleessin. Osoo kiyya jechuudha wayin bibbitattee lafa kakkaayattee haala mimijjeeffattee dhufta. Doolaara 5,500 daaraa dibattee paaspoortii baafattee dhufte ittiin dhaatta. Inni kun isa obbolummaati. Gorsa obbolummaati. Gorsa obbolummaati. Yalla. Tiruun si dhukkubdu wayillee hin jiru. Turkillee uummata goomsettee sobdee birrii uf jalaan fixin. 300,000 hin baasin. Habiibi. Zanaaban biyyatti waan mijjatan kottu bakka. Oromoon hoolaadhaa nyaatteerta. Alhamdulillah. Oromoo qofaa mi, sabaaf sablammiyyuu nyaatte. Kanuma siira guuri deemi wanna itti naxamaddee. Altaamamken bakka. Atuu kalee ragaa ofitti baate bar. Iyyi maal fideme? Altaamamken wani si dhukkube hin jiru. Sukkaara duraanuu dhukkubsatta. Turkiin ati deemtu wayillee hin jiru. Yoo bashannanaaf deemte malee riifariin sii barraa illee hin jiru. Ani immootu ija qaba, qabrii qaba. Akkamitti kana sii raga? Abbaan fedhe hoolonni si jala yaa'u yoo lubbuu ufiiti fudduu ufii sii kennan asli ayaa gabamu gin maqaa kiyya namni akka nyaatamu hin barbaadu. Namni hin barbaadu. Rabbi si haa fayyisu jennee dadhabne koo kiraa manaa irraa kafala. Bashitayyaan eessatti kiraa manaa kafalee beeka? Kadhattu gimaataa miigamma. Natti hina. Sijjammar koppii goota barate. As jala teettee fi akkaawuntii dhageeffattee dhageeffattee koppii goota. Homaan dheengadhu namni ani itti hinaafu Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatiif Jawaar jedhe qofaaf ani Jawaarii fi Jawaarii fi Abiyyiin malee namni na caalu hin jiru. Jawaaris kadhattuu miti. Raayyaan kadhattuu miti. Abiyyi kadhattuu miti ko. Kun ustaaza. Kun immootu Security irra qofa. Kottas attention. Atoo hayyee, hundinuu gaa securitydha, kan durbaas kan dhiiraas qaba. Hundinuu of hin mul'isnu jedhan. Maaf jennaan beektu miti, wanti hundinuu dhokataadha. Akka kootii kana, akka koof akka nimoona fuudhin irra deemu. Akka koof akka aslii kana of agarsiisuu fedhanu. Maaliif jennaan hin beektan egaa, ani anaaf asliin akkuma tokko yoo dhufne ilaalamne malee nu dhukkuba. Kanaafuu no security jedhame. VIP waan jedhamu jira. Isinii galee? Inna kanaafuu hagalatooman, haa ulfaatanu hundi keessanuu. Mubaarakin Rabba fayyisu jedhaani. Mubaarak, waan mana koo dhufteef ituu jarri jechuudhaan dhiisi si saama, dhiisi jechuudhaan, kunoo hangiisi qaba mucaan Finfinnee irratti duuriyyeedhatu jedhanu diddeedhuma, lakkii rakkoon qabu itti na kabajjee dhufuu keeti jechuudhaan hedduu galatoomi. Maqaa kootiif, maqaa uummata Oromoo qeerroon an hoogganu si galateeffadha. Sagantaa keenya kana fakkaata. Next daqiiqaa muraasa booda sagantaa wayii ammas jirti, waan exercise hojjennu wayii jira. Sa'aatii ispoortii uuma tokko tokko jira inna daqiiqaa tokko nu eegaaga. Kanaaf jedhee galatoomaa. Daqiiqaa tokko nu eegaa. Yaa. Samiir Antiniin kan koo sniperiin koo yaa ila viidiyoo. Waiting goone de. Oromoon tokko dhaqee akka gargaarsa Mubaarak argamee jennaan teenya wal ilaalla jedhan. Oromoo dhiisii, sabaaf sablammii fidee Rabbiin takkaa gaafa Harargeen buqqa'u, gaafa manni Arsii buqqa'u, gaafa Jimmi buqqa'u, gaafa kutaan Oromoo kutaa 11 namni hin buqqaane hin jiru. Buqqaatiinis ta'ee wanta arge hongeenis Booranatti harca'e, iddoo hundatti harca'e miti. Takkaa meenaa fidaan takkaa namni 16,000 argameera. Jiraa fidaa, ilmaan Oromootu hundi keessan fidaa. Namni 16,000 kan argamu yookaan Doktor Abiy yoo dhufe live seene. Gargaarsaaf abaluun gargaaraa jedhe yoo himuu dhufe. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa iyyuu live galee gargaarsa kan taasise TikTok irratti namni kun nuti dhaja'an galleefi. Jawaar yookiin Abiyyi yoo gale qofa. An darajaan koo darajaa Jawaariif darajaa Dooktar Abiyyi malee darajaa shufuroo keessa darbeera. Rabbiin na dabarse, namaa miti. Namni gan nama fuuchuu barbaada. Rabbi immoo ol nama fuudha. Walumaa galatti tapha beellamaatii miti inni gaafa sana. Dhageessanii? Yoo lafarra gangalattanii udduudhaan barbarree daaktan, namni 16,000 dhufeen argamu. Rabbi nama 16,000 naa fideetu isin gadi baatanii jechuudha. Shiira shiirtanii Jimmaa fi Arsii jettanii walitti hidhattan. Jimmaaf Harargee jettanii walitti hidhattan. Jimmumaaf Jimmaa jettanii walitti hidhattan. Hin milkoofne. Isin ajandaa gootanii hambisuuf turtan. Rabbi immoo nama 16,000 fidee naa hiriirse. Takkaa nama 16,000 hiriirsitee beektaa? Kana booddee isin hiriirsitu, kanaan dura isin hiriirsitee hin beektu. Dhageessanii? Ati Raayyaa walii jechuudha. Isa dhaqii Rabbiin gaafadhu. Duula ati gosiin keetii inaaftuun bante, Oromoon tokko akka gargaarsa Mubaarak irratti hin argamne jennaan, sabaaf sablammii 16,000 fidee Oromoo dabalate jechuudha. Naa hiriirse Rabbi. Dhageessanii? Walumaa galatti elaa duula du'aan isinii godha. Yoo Rabbiin biraa jaallatamuu barbaadde, girrisaan sitti adacha'u. Ana siin jedhe, aamin jedhe. Rabbiin biraa sin jaallatan, tanaa biraa girrisaan sitti dachaanaan, girrisaan sitti girrifnaan, Rabbi wallaahi wa billaahi achumaan ol kaasee si dhaaba. Girrisaan girrisee maal godhe Jawaarii? Girrisee girrisee uummata nama jibbisiisee taa'e malee. Maal godhe? Waa tokko hin fayyadne. Girrisaan girrisuu malee waa tokko wanti inni gochuu danda'u hin jiru. Naa amanaa. Waa tokko gochuu hin danda'u. Walumaa galatti wanta isiniin jedhu, warri dhukkufateera jettanii du'aa naa godhataa turtani, Rabbi dhukkuba waliin hin agarsiisin. Aamiin jedhaa. Warri dhukkuba kiyya, dhukkubni obboleessa keenya kanaa dhukkuba keenya jettanii halkanii guyyaa du'aa naa kadhataa turtan, qalbii cabdanii, keessattuu immoo warri na jibbitan, warra akka obboleessa keenya Jarmaniin jiru, maal maqaan isaa, gurbaa sikkoo mandoo sana, maali, jeneraal miti. Lama shan baattaa? Lama shanii? Lama shan miti bbo. Wal lollee ture, gurbaa sikkoo mandoo tokko block godheen ture, hiikeera. Maal maqaan isaa? Biyyi Oromoo hojii bira kutii irraan fadhu kan qabu. Jarmaniin jira, jeneraal moo, baay'ee wal jaallanna bbo. Galee Abdii Culullee miti, Abdii Culullee maal fedhifama gaafata. Obboleessa keenya tokko intanaa jira. Jarmaniin jira. Ana Mubarak. Injinar, injinar miti, jeneraal, jeneraal. Okay. Jeneraal maaliif maqaan isaa? Walumaa galatti Ibsaa dubbiraan teessooti. Wallahi rifate, dhukkuba koo rifateeti dhiifamaa jedhee, dhiifaman jedheeni afootu walii jennee du'aa inaa kadhataa ture. Badaa qalbii cabee Abduu Kaadiitti naa hime, waa hedduu gara Jarmanitti riifarii koo